بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota jaallatamtoota keenya, galaana seenaa keessaa, kallacha taarikaa irraa gorsa qalbii teennaaf qorsa ta'u tokkoon isinii fide. Gurra keessan dura qalbii keessan nuu ergisa. Seenaa wanti himamuuf yeroo ittiin haa dabarsinuufi miti. Waan ummata duraan dabre qunname akka nun qunnamne ittiin irraa of haa baraarruufi. Waan ummanni duraan dabre argate san, karaa jarri sun bahan, karaa daldaltoonni Rabbii bahan san, karaa naggaadeen Rabbii baate san, qaafilaa allatii saarat ila Allaahi subhaanah, karaa jarri sun baate san baanee milkiin jara san dhaqqabde nu haa dhaqqabduufi. Seenaan nuti har'a dubbachuu deemnu seenaa Ameerikaatii miti. Seenaa Chaayinaa, seenaa Giriik, seenaa Hindiitii miti. Jaziiraa Arabaa keessa isa addunyaan quba hin qabne, ka Islaamummaan maqaa itti godhe, min Umeyriin ilaa Umara, min Umara ilaa amiiril mu'miniin, Islaamummaan sadarkaa itti ol fuudhe. Fahanii'an li ummatin fi taarikihaa Umar. Fahanii'an li ummatin fi taarikihaa Umar. Ummanni seenaa ofii keessaa seenaa Umar qabu ee waa milkaa'e, ee waa bareede, ee waa tole. Seenaan Umar jecha tokkoon, sagantaa takkaan waan dhumatuu miti. Galaana seenaa Umar keessaa seenaa tokko fudhachuun barbaada. San dura garuu, radiyallahu an dhalika ar-rajuli al-azim alladhi kaana islaamuhu fathan wa hijratuhu fathan lil-islaami wal-muslimiin. Lafee lafa san keessa jirtu san, lafee Abii Bakrii fi Rasuula Rabbii bira ciiftu san, lafee Umar ibn al-Khaxxaab irra nageenyi Rabbii haa jiraatu. Qabrii san keessa Umar qofti hin jiru. Namummaalleen, gootummaalleen, dhiirummaalleen, rahmatummaalleen, sodaan Rabbiillee akka waan isa wajjin awwaalamteeti. Radiyallahu anhu wa ardaah. Seenaan kuni gadaa mootuma inni Abii Bakrii irraa fudhate. Li'annahu khaliifatu khaliifatii Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhuma. Bakka bu'aa itti aanaa Rasuula Rabbii kan ta'e Abii Bakri Siddiiqiiti. Umar ibn al-Khaxxaabi radiyallahu anhu. Seenaa kana Aslamtu nu hima. Wa huwa khaadimu Umar, khaadima Umari, tajaajilaa Umar. Gaaf tokko gadaa mootuma isaa keessa gaara ol baane jedha. Waan bahaniif Rabbumatu beeka. Umar ulee isaa qabatee, an duubaan deemaa gaara ol baaneetiin, aduun gammoojjii waan ulfaattuuf boqannaa godhuuf gaaddisa tokko jala boqanne. Nuhii taa'u jirru, tiiseen baadiyaa tokko re'ee of dura oofaa dhufe jedhe. Umar mootummaa waan ta'eef namticha kana qormaatuuf jecha, ummanni an bulchaa jiru hagam amantummaa qaba, hagam takka waliif yaada, hagam takka waliif dhukkubsataa laaluudhaaf jecha Umar ibn al-Khaxxaab namticha waame. Ba'damaa sallama alayhi, erga salaama irratti qara'ee, faqaala lahu yaa raa'i idhbah lii min haadhihi al-ghanam, re'ee ooftu tana keessaa re'ee takka naa gurra'i jedheen. Jennaan gabricha namtichi re'ee tiisu kun, yaa Umar, ana abdun mamluukun, anuu ofuu harkaan qabu, re'een tiyyaa miti, anuu of harkaan qabu, anuu gabricha namaati, nama jala dalaga jedheen. Dhageessaa jedheen Umar, sayyidni kee namni si hawganu sun re'ee isaa keessaa lakkaahee lakkoofsa duraan beeku yoo hanqatte akalaha dhi'bu, yayyin nyaata jettaani, takka naa gurra'i jedheen. Fa'araada an yakhtabira iimaanahu wa amaanatahu, amaanaa isaa, iimaana isaa qorachuufi Umar. Jennaan waan jedhe namtichi jecha ajaa'ibaa, jecha nama miliyoonaa miti biliyoonota dhoggate Rabbi, jecha sammuu qabaatanii fi miti, guddatanii fi miti, umrii dheeratanii fi miti, jecha Rabbiin guddatee inni arshi irratti ol tahe sun qofti nama badhaasu, ka yoo qoma kana keessa wanti sun jiraate malee wanti sun afaan hin baane, jecha ajaa'ibaa jedhe. Jechi inni dubbate, sayyidni kiyya. Hangafti kan inni na hogganu kan lafarraa yoo nan argin, fa ayna Allah, Rabbiin guddichi nan argu jedheen. Allahu akbar! Sayyidni kiyya xiqqaan lafarraa kun yoo nan argin, ayna sayyidiyya al-akbar? As-sayyidu ismun min asmaa'illaahi wa thabata inda ahli sunnati wal jamaa. As-sayyid, sayyidni kiyya guddichi sun nan arguu jedheen, alladhi huwa fi samaa, samii keessa kan jiru sun. Ka osoo jecha tokko osoo ati hin jedhin dura akka ati jechuu deemtuuf waan ati jechuu deemtu beeku. Subhaanahu wa ta'ala. Jennaan فبكى عمر رضي الله عنه وكان سريع الدمع كما في السير. Umar imimmaan ariifata. Qalbii jabaataa haa jedhee seenaan haa gabaasullee, walaakin Umar bakka Qur'aanaaf hadiifni Rasuula Rabbii isa qabetti, bakka sodaa Rabbiititti namni haga isaa galaanni illee isa caalan jiidhu Umar qalbii isaa caala. Imimmaan gad naqe Umar. Seenaan akka himutti Umar osoo boohu sodaa Rabbii irraa maasaraa kophee ittiin hidhatan, hidhannoo kophee ittiin hidhatan kana kan fakkaatutu imimmaan boqoo isaarra gadi boce jedha. Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu wa ardaa. Imimmaan gad naqee boohe jecha inni gabrichi sayyidni kiyya inni lafarraa yoo nan argin, inni guddichi samii keessa jiru nan argu, yayyin nyaate yoo jedheen Rabbi jalaa eessa dhaqa jedhe. Umar namticha maqaa gaafatee, sayyidni kee eenyu jedhee isa gaafatee, iddoo isaallee erga addaan baafatee qoratee duubarra deemii gali jedheen. Namtichi hin gale, gaararraa gad bu'ee gara mana isaa gale. Aduun Madiinatti hin dhiitee laftiin bariite. Umar mana isaa erga qoratee ka'ee mana isaa dhaqe. Man namticha sanii dhaqee, sayyida saniin gabricha kan natti gurguri jedhee, sirraa bitaa mallaqa feete. Mallaqa itti gad dhangalaasee irraa fuudhe. Garuu inni gabroonfatuufi miti. Fuudhee gadiin bahee, yaa obboleessoo, anis wanti si biteef si gabroonfatuuf osoo hin taane si biliseessuufi, fa'anta hurrun liwajhi Illaahi subhaanahu. Qulqullaa'e Rabbiin isa sanii fuula Rabbii guddicha saniif jecha ani si biliseessa jedheen. Yaa obboleessoo jedheen, garuu wanni an si himuu barbaadu jechi ati kaleessa sayyidni kiyya lafarraa yoo nan argin guddichi samii keessa jiru sun, fa'ayna Allah, Rabbiin eessa jira jettee sun, duniyarraa gabrummaa ilma namaa irraa sansalaata gabrummaa san sirraa cirtee baafte, dubbiin tun guyyaa qiyaamaallee jahannam irraa sansalaata jahannam san irraa najaa si baafti, bilisummaa sii fiddi jedheetiin abdadha jedhe Umar ibn al-Khattaab. Namni keessatti Rabbiin sodaatu, namni keessatti Rabbiin ofirraa eeggatu, namni keessatti muraaqabaa ilaahii eeggatu, Rabbiin akka nama hafuura shittoo yookiin miskii hafuurri isaa urgaahu, eessaa urgaahaa, maddi shittoo sanii yookiin miskii sanii eessaa hin beeyne, osoo namni sin beeyne Rabbi hafuura kee urgeessa. Maadaamati samaawaatu wal ardu, taarika keessatti Rabbiin miskii godhee si kaaha. Rabbi yoo ati keessaan isa sodaatte, yoo dukkana keessatti Rabbiin badii itti dalaguuf qophoofte, isa dukkana san uume sodaadhu, eeggadhu. Seenaa kanarraa wanti hubannu, namni keessatti Rabbiin eeggate, namni keessatti Rabbiin sodaate, Rabbiin gubbatti isa kabaja, gubbaa isaa bareecha, sarara karaa inni duniyaa gubbatti irra tarkaanfate san isaa tolcha. Har'aaf haa gahu, deddeebisee Rabbi waliin nu haa gahu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.